waggaa meeqa dura seetanii yoo xiqqaate waggaa jaha duradha jechuudha. Yoo xiqqaate waggaa jaha duradha birrii 97,000 ilaal waggaa jaha dura birrii 97,000 jechuun maal akka ta'e meeqa akka ta'e hamma inni baay'atu maal akka bituu danda'u lafa dhiisee waan barbaadeen bite waggaa jaha dura jechaan jira birrii 96,000 biraa qabdi warqii biraa qabdi meeshaa biraa qabdi garuu namni kun maal ishee godhe beektu hin gane yoo ishee ganuu nama kana irraanfachuu dadhabde sanumayyuu jechuudha zirzirii isaa sinii fida nama kana irraanfachuu dadhabdeetu dhumarratti irraanfachuudhaaf waan isheen gooten sinitti himaa jechuudha maaliif akkan odeessu immoo dhumarratti sinitti hima jechuudha wabiin ayyuu irraanfachuun dadhabee deebi'een sanumaa dubartoota gidduu taa'ee sanumaa dubartii faana olmaa koo godhee sanumaa dhiirayyuu dhiisee dubartii masana keessa dhumulee miira shin of kiyaa baasadheen dadhabee egaa fakkeenyaan sinittiin himaani siniifillee baay'ee barumsadha nama tokko irraanfachuudhaaf maal akka barbaachisu baay'ee ani xiinxaltuu jaalalaati haadha jaalalaati waan ta'eef nan beeka hundashiu sinittan himaan amma kaarina waradha sinan gorsa kottaa na bira akkam akka goota hinqaladina dhugaa qosaa miti serious nagaa waaqayyo siniif haa baay'eetu kabajamtoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqa haa ta'u egaa seenaan isinitti mukuni waggaa jaha duradha waggaa jaha dura jarri lamaanii biyyatti wal beeku naasiniin jedhu karaa maatiitiin innis waraqata ergatee qaba maatiinsaa beeku kaadhimaa isaati seera qabeessaan jechuun jaalallee soon taane kaadhimmateera jaarsa ergateera maatishitti waa'ee wabii kanan na yaadachiise dhugaa waaqa waggaa jaha darbee akkamitti yaadadha kan jireenya sagaleessa sarraayyuu yaadadhu dhugaan siniin jedha dhugumatti immoo barana immoo waa baay'een irraanfadha waan ta'e dafeen irraanfadha kana garuu wabiitu na yaadachiise siniif garuu barumsadha jaallannaan furrii ishii wajjin jedhan yoo jibbite immoo warqii ishii faana jibbita abbaate sittan hima maayedha seeta wabiin maal gochuu akkan qabu natti himaa baqqaa dadhabee maaluma gochuu akkan qabu deebi'an sanumaa dhiqadhee sanumaa achiin habibi video kon argita de yaada isiniif illee barumsa egaa maal goote mucaan kuni abbaa manaa fi haadha manummaa isaanii jaarsa ergatanii isheen kansaa inni kanshii akka ta'e maatiinsaa beeku maatiinshii mirkaneeffateera kaatee biyya arabaa deemte mucaan kun biyya arabaa yeroo hojjetaa turtetti isa faana hinuma haasa'uu baqa darbitee waatti daddarbatte jechuun akka ni rilaaksii godhuuf jiramti malee mucattiin kuni maallaqa sattiin ergitu obboleessa ishiitti seef godhatti obboleessa ishiitti ergatti isa garuu waan xiqqaaqinii wayii baqa akkasumatti nama kennamu hin jiru yoo darbee waan akkanaa ergitii fi obboleessa ishii biratti maallaqa kuufatte gara waggaa 2 ol turtee birrii 96,000 wayii qabdi. Birrii Itoophiyaa jechuudha. Birrii Itoophiyaa 96,000 wayii qabdi waggaa 2 ol turtee booda deebitee dhufte Itoophiyaa. Meeshaa tokko illee qabdi, warqii tokko illee kan ofii bitattes kan kennameefis qabdi. Bakka isa booda inni dhuftee hin simatee innis isheenis maatii ishii bira turtee booda gaa wal arguun jiramtire yeroo wal argan kana inni hiwwa kabaanii hin ulaa deebitee deemti waan ta'eef akkas jedhe maallaqa keesseef natti kenni ittiin hojjechaan si eegaa hojii hojjechaan si eegaa dura hojii xiqqaa hojjeta hojii mootummaati garuu hojiin ishii xiqqoodha maallaqa guddaa mindaa guddaan argatu hojii mootummaati garuu kanaaf hojii wayiin banadha yookaan mana puulii biteen mana puuliin banaa yookaan immoo mana juusii beektu mitiire juusii kana banaa hojii akkanaan hojjedha jijjiirama agarsiisuu fi hojii anammoo jedhu kuni anayyuu nan geessuu darbee immoo ishee gargaara mitiire jedha isheenis yootti yaaddu dhugaatti fakkaate yaa ugaa nama kan kee mitiire hankoot erga itti ko humaa tokko ati as qabdee achi hin qabdu nama sanatu dubbii isaatti galmaan ga'uu didee mirkaneessuu dida malee
atamma namni tokko yeroo kan kee ta'e mirkanaa'ee maatiinis waan hundumaa hin amanta. Maal godhu gaash hin amantee deebitee deemuuf waan ta'eef maallaqa ishii hin gaafatte obboleessa ishii akkaawuntii kootti naa dabarsetteeni. Innis obboleessis maal goota maal gochuuf karoorri kee maal jedhee tokko gaafate gadi fageessee raate hin haftirra. Akkasii isa faana to'ettee noo jedhuuni hin hafa maallaqa ishii dhiistee yookaan waa ittiin bitattee lafa wayiifaa bitattee yookaan isaan markatti dhiistee lola isaa ta'u tola deemuu ishiin oolu beellama qabdi waan ta'eef viizaan ishii akka hin gubanneef. Obboleessis hin gaafanne hin dabarseef akkaawuntii ishiitti. Isheen immoo gara akkaawuntii isaatti dabarsite. Xirri gootee hin dabarsite. Isa amma tokko wal faana bashannananii warqiillee kan qabdu isatti kennite. Meeshaa tokko illee isa bira keessee jechuudha. Meeshaa fiddee dhufte waan tokko waan akka uffata siree haaraa kana fa'aa isa bira keessee hin deemte. Dhugaa waaqaan siniin jedha soba miti kun dhugaa waaqayyo hin deemte. Isa boodachinnaa deemtu garuu hunuma wal faana jedhu isheen ammas amalli ishii maallaqa isatti hin ergitu. Wayii ishii hin ergitu garuu walitti qabdee hodhu ittiin haadha isaati. Innaa in ergitu isheen akkuma duraan ishii walitti qabatte ammasii achitti akkaawuntii isa obboleessaa harka jira waan ta'eef achirra gashatti. Inni immoo maa hedhiseetanii maallaqa ergii inni duraa hin hanqatee hojii jalqabeera garuu sirriitti hojjechuuf maallaqni nagaan jiru mana keessallee waan tokko nan godhadha siree faallee sirriitti mana keessa waan barbaachisu tokko mana ofiitti galu sirreeffachuuf jechuudha. Yoo xiqqaate maallaqa hamma 28tti naa ergii isa kaan immoo hojii jalqabeeraa jedhaan hin shakkite ilma shakkitee didde bakka kan walii galle maallaqa isa biraatiin isumaan hojjedhu yoo si hanqate dhiisii bakka hin ergu maallaqa jetteeni hin diddee isuma wallalanii addaan baane utuma isheen dhufin jechuudha ilma wallalanii sabbalaa wallalanii xirqim goote bilookii goote bakka. Gadalii galitteen birrii 9,96 miteetteen anatu hojjetee fideen furadhu boolla gadi seeni mataadhaan ija kee arguun barbaadu jetteetu bilbilaan bilookii isa nyaachiste. Bilookii isa nyaachiste xirigrig gootee waan obbiraa qabdu waa'ee isaa jireenya isaa footoo isaa maalii isaa midirii ushinoo isaa bakka isa kan ilaallatu hundumaa ofirraa haxoofte. Hin balleessite barteetti akka inni isheedhaan taane. Abbaa ta'enni humaas hin bananne. Umaa siin hojjetanne birrii kashakasheema fixe akka barbaade ittiin ta'e turtee yeroo waggaa 2 booda waa isaa dhageessu niitis si fuudheera. Yeroo isheen galtu immoo dhasheerayyuu isheen ergasii waggaa 4 turte. Waggaa 4 turtee isatti dhiistee maal jette seetanii ani sirriitti ishee marraan dhagee miidiyaarraan dhageenyu shumarraan dhagee waaqaan jechuudha. Ani maallaqa kos dhiisee bakka waan hunda kooyyuu nan dhiisee garuu isa sin gaafadhu ija isaa qofa nan agarsiisin jetteen. Ija isaa ijuma isaaf ija koo waliin agarsiisin jette jechuudha. Achi akkas jettee dhugumayyuu yoo biyya galtus yoo maal jettus ija isaan agarreeshin akkanatti dagattee amma nama biraa faana jirti jaallattanis jibbitanis. Birriin xirrig jedhee boolla yoo seeneewu isheen fataa itti jirti nama immoo kan isaa olii malee kan isaa gadi miti dhugaa waaqa jiraata. Nama isaa olii jechuun namummaadhaan hin jenneen namni akka akoo amma waluma qixa namni kamu foon kunii fi lubbuun kun eenyumtuu namni wal qixa garuu namni suni amala isaa jireenya isaa hojii isaatiin namni wal caala jaallatus bitus wal caala namni sun garuu namicha sanaa ol ta'e galiidhaanis bakka maalumti isaayyuu jechuudha. Even bakka jireenyaatiin illee magaala irra guddaarra kan isaan jiraatan erga dhuftee jechuudha. Akkasi. Kanaafuu wabiin ammoo maan beektu rakkoonsa ayyuu wajjiniin oolaa, ayyuu wajjin viidiyoo dalagaa, ayyuu wajjiniin eerpoortii geggeessaa, yerga dafaa waa isaan dubbanne ati onnee akkamii qabda, laphee akkamii qabda, abbaa ta'e jaalallee kee duree akkamitti si dandeessisee as geessitee achi geessitee sossobda jechaan ture dhugaa. Nama jaallatan irraa fardaaf lafaan baqatta ija isaa arguun hin barbaachisu. Akkuma waan isa isheedhaa qopheessitee uffata birciqqoo waan tokko waan ishii si bira jiru gadi baastee gubde sana waan ishee laallatu tokko obbiraa balleessita. Ayyuu dagachuudhaaf. Ayyuun si keessa akka baatuu fi
waan ishee laallatu hundumaa of biraa haxaa'u of biraa bal'oofiyoo irraa fagaachuu ishee faana wal arguu dhabuu bakka jiruun kee kamillee ishee irraa fagaachuu qaba abbaate hamma kanan taanetti akkamitti dagattaan jedhe ati faana ooltu wal faana bashannantu wal faana nyaatanii dhugdu wal faana hojiin keessanii viidiyoo wal faana dalagdu akkamittiin ish akkam jennu dhugaan siniin jedha barri ijoollee keenya akkamitti ta'a nama tokko akkamitti dagatamu mee namoonni akka jaallattan dhabdan isin akkamitti dagatan isaa dadawwalaa olufu suuraa isaa laaluu miseejii isaa laaluu moo waan of biraa qabdan mushoo colloq gootanii qilee buustanii namicha sanayyuu karaanni hin dhufa jettanii yaaddan hunda balleessitanii sammuu keessan haareffatanii nama biraa faana jireenya yeroo eegaltan itoo hin jaallatin namni sun xirrig jedhe jireenya keessan keessaa baha. Kanaa ala habiibi waan jenne si gorsinuu qabna. Keessa oolte wajjin oolte dagachuun dadhabee nuun hin jedhin irraan fagaadhu. Ishee irraa fagaadhu na shamarran keenyas akkasidha. Nama tokko dagachuu barbaadan akkasi maallaqallee yoo biraa qabaatte qabeenyallee yoo biraa qabaatte dhaabama gochuu barbaadde akkasi garuu maallaqittiidhaaf minixxirsittiidhaaf jettee intala maammaxxataanan jaalallisa si keessaan bahu atillee jireenya keessa haaraa sasii qophaa'e sana hin argattu yoo akkattiin waan jiru faana dhabama goote garuu ofiis appideetii of goote of haaressitaa nama haaraa tokko faanasi bifa haaraadhaan jireenya haaraa eegalta. Habiibti ati qofaan nagaa ta'e sammuu kee haareffadhu jireenya kee appideet godhi malee nama hin dhabdu. Waaqayyo immoo si gargaara. Waaqayyo yeroo hundumaa warra miidhaman faana ta'a bara. Warra miidhaman faana hin ta'a isaaniif morma humna waan dhabaniif waan nyaatamaniif gatii isaanii kaffaluuf isaan faana ta'a. Nama sana hin dhiisaa si garuu gatii kee si kaffala. Akkanadha jireenyi biyya lafaa siniin jedha galeetti uumaa.